Waa abiyyi ragaa battani. Waa abiyyi ragaa battan abiyyiin madrasaa Yukirootti Shee Abaadir Abbaa Qannoo kan jedhamtu fidee dhufee quraanaa dhaabuun fidee quraana nu biratti dhaabee isan qaraasaa jiru itti immoo dhufee quraana dhaabee ka'e quraana jedhee ijoollee bashasha nama 10 jedhee fidee irratti kennee ijoollee Yukirootti walitti makee akkan qaraasu irratti kennee abiyyi kenna namni biraa sheekni isaa kan dur qaraasa sheeka isa qaraasaa ture madrasaa bashasha irraa kaase eenyu jedhamu maqaan isaanii Shee Abaadir Abbaa Qannoo jedhama. Shee Abaadir Abbaa Qannoo Gummaa kaanaa gummaati qaba bashasha shaanaa gummaa fidee irratti kennee achumaan deemee dhaabuudhuma isaatti dabarfate achumaan jammarsiisee achumaan waggaa 2 walakkaa argan qaraasee Shee Abaadir immoo deebi'ee dhufee isin ganda bira lama taane bakka tokko hin teenyu isin bakka biraa dhaqaa dhaabaati isinii ganda ana ammoo ganda biraa waan ta'eef nan qaraayisa bara hin dhaqaa dhaabaa jennaan bara hin deemee innan deemu ijoollee 8 ijoollee Yukirooti wajjiniin Shee Abaadiritti kenneen walumatti ijoollee 2 immoo keessaa fudhee bara hin deeme bara hin deemeen dhaqee madrasaa baraa jammarsiisee ijoollee 2 fudhee bara hin dhaqee jammarsiisee sun immoo achumaan achirraan galanii ijoollee achumaan bareetta fe ijoolleen kamisee sun immoo namni 8 yenuma sheekni sun biyya wallaalanii biyyis immoo akka kidimaarraa dhaabannaanii yoo bashashaatti deebi'an achumaan ijoollee 8 sanaa wajjin abiyyiinis achumaan bashashaatti gale yennaan achiin bara irraa amma qiraatii dhaabee gara bashashaatti deebi'an godhu muftii sin naqu ijoolleen yenna sanaa godhu muftii sin naqu qariyaan akka jedhuun bashashataa qariyaan muftii deemanii achumaan godhu muftii naquu jammaranii muftii jechuun sheekota Muhammad Ali Yahyaa jedhamu kan Shee Muhammad Ali Yahyaa beekamaadha muftii akka jimmaatti beekamu achumaan ijoolleen sun galanii darasaa wajjin bashashaadha bottoo dhaquu jammaranii egaa yennaan asii bara irraa dubbisaanuma gad bu'ee godhu muftii dhaquudhaaf bara bashasha dhaqu ijoolleen bashasha madrasaan bashasha manni kun masjidni kun hin jiru duwwaa jira amma Abaadir immoo Shee Abaadir waame quraana si maaliif hafe sinoo bara ittiin argitanii kamisee dhiiftanii galtanii maaliif kan bashashaa kun immoo quraana hafe jennaan biyyi badhiifnaan hafe akkuma arti jira jedhan garuu ijoolleen isin kamisee fiddan omeerra jennaan godha muftiitti yaa'anii darasaa wajjin dhaqanii qaraa jiru gariin jedhan innaan achi godha muftii bu'ee muftii dubbisee achi ol deebi'u bashashaa keessa abiyyiin bashashaa keessa deddeema maal abiyyi quraana siin hafee Shee Abaadiriin hin gaafadhe ijoolleen isin jiranu kamiseedhaan galtanii bashashaa amma quraana hafee jennaan hafeetuma jennaan godha muftii inni galaa jirraa jedhanii jina sana ima deddeemu barumsatti galeera jina sana barumsa ta'e barumsatti galeera jedhan bakka jina sumaan godha muftiitii qayyaan quraana fixeeraa gizee quraana gara ani gaala fixuu sana kan nabetti findela qaroo sanaaf hin finne guutuutti saleedaatti barsiifna qaraasifnaa akka madrasaatti amma gaa isa kan godha muftiitti waan jedhee fixanii gaa fixee dhiyee isaa kun beeku eegantanaa ammoo booddee madrasaan kun hubatamee gara masjidaatti ol deebi'ee dhaabate malee gaa sheekni adda addaa beekubate achumaanii godha muftiitti qara'uunsaa yaqiina nu biratti qara'uunsaa yaqiina Yukirootti eega simbiraa bahee muftii biratti qareera godha muftiitti qaraanii fe darasaa qariyaa fudhatanii irraa qaraati waliin naqu kanaaf godha muftii dhaquunsaas dhugaadha jechuudha nu biratti qara'uunsaas dhugaadha Yukirootti qara'uunsaas dhugaadha kanaaf inshaallah kanaaf biyya hamma kanaa kan biraa namoonni simbiratti qara'an kan biraa na biratti qara'ee gambara hin deeme tokko gaa kunoo Shee Fuwaadhuma kanaa tokko Shee Ahmad Saaniinuma kanaa Shee Ahmad Saanii Kadir kana Shee Abdulrazaaq Hajii Khaliifaati kan biraa gaa danda'e lakkaa'u eegantanaa immoo ergan bottoos dhaqee waggaa tokko taa'eera achi ga'ee gangumaa galee immoo qubboo kan jedhan gangalee Shee Jabaluu Hajii Raagoo kan jedhamu kunoo qollaan qubatee jira bareeduma jirru eebbifamee jennaan achi galanii qaraa isaa jiru Shee Ahmad Raabiis immoo kun ergasii Adaamaa kana jiru amma kunoo geeraadha kunoo eebbifamee geeraa kanatti kunoo geeraatti galanii geeraatti qubatanii jiru irraa danda'ee lakkaa'uu fi gaadanuudha hamma kana keessa barakaa rabbiin nuuf akka isin waan baga ol barree maashaallah umrii keessanis rabbiin nuuf dheeressu akkan hajjawtis immoo du'aa rabbiin hajji barakaa isin hageessu rabbiin karaa isiniif laaffisu maashaallah namoonni isin irratti quraana qaraanii bakka gurguddaa nama gahee alhamdulillah maashaallah rabbiin umrii isin dheeressu baay'ee gaarii